Gammatan siif tokkittuma. Rakkinni keenya sun namummaa walii keenya akka sirriitti wal hubannu nu taasise. Murteessitee? Si duraanuu guyyaa beellama kooti sitti mijatu nan beeku. Maal erga gooteen bultu? Dhiifama. Haalota tokko tokkoof natti mijanne sanaaf. Si duraanuu guyyaa beellama kooti sitti mijatu nan beekaa. Tole dhiifama guddaa. Geejjibas dafee hin arganne sanumaaf si jalaa barfa. Ati duraanuu yoom sababa dhabdee beektaa? Yoo lachuu turtus baga dhufte. Baga harrayyuu nafin. Atis baga nagaan na iddoo obboleettii. Lammaffaa jechi kun afaan keetii akka hin baane. Jechi kun? Jecha obboleettii koo jedhu kun. Maaliif? Inni ibsa bal'aa barbaada waan ta'eef yeroo biraan sitti hima. Taayam. Tole. Maaltu siif haa dhufu? Lakki homaan barbaadu. Waan fayyadamtu? Eeyyeen nattaafu. Homaan fayyadamu. Tole. Gara dhimma keettaa dabarru? Dhimma koo qofa osoo hin taane hunda keenyaa ilaallata. Kanaaf anasitti sii beellame. Tole itti fufi. Maatii keenyaaf bilbiltee beektaa? Lakki bilbileen beeku gidduu kan. Xinnoo tureera. Guyyaa meeqa hin ta'a erga bilbilteefi? Tilmaamaan guyyaa 2 amma 3 hin caalu. Leensadhaaf guyyaatti yeroo meeqa bilbilta? Dhiifama gaafii kana deebisuu hin danda'u. Gaafii biraa yoo qabatte na gaafadhu. Argitee kanaaf deebiin qabdu. Sababni isaas guyyaa guutuu wajjin dubbachaa ooltu jechuudha. Yoo barbaaddan bilbilaan, yoo barbaaddan qaamaan wal argitanii yeroo dheeraa waliin dabarsitu miti? Tole amma maaltu ta'eere? Shamara kaleessa akka caarratti itti wal barte harmee kee irra caalchifachuu keetti baay'een gadda. Homaa wanta ati naan jechaa jirtu tokkollee naa galaan jiru. Dhiisisa duraanuu nan beeka akkasiif hin galle. Biloo maalidha garuu wanta ati dubbachaa jirtu? Maaf ifa naaf hin gootu? Yeroon leensu wajjin dabarsu kan harmee wajjin maaltu walitti fide? Amma harmeen dhukkubsattee mana yaalaa jirti. Kana hoo dhageesse? Maal? Eeyyeen. Maal dhukkubsatte jechuun koo eessa ishee dhukkuba? Isa anaa miti kan yaala kennaafii jiru. Maal jechuudha? Jechuun koo dhukkubsachuu ishee malee eessa akka isheen dhukkubsattu hin beeku. Haa ta'u, haalli isheen keessa jirtu akkamii amma? Wayyoofteertii? Eeyyeen har'a ganama bilbileefiin ture. Homaan jettu naan ja'an. Gargaarsi namaa baay'ee waan ishee barbaachisuuf akka ishee bira deemtu hin barbaadu. Tole nan deema. Hodhu kuni waan tokko tokkoof sii ta'a. Hin barbaachisu nan qaba. Kan geejjibaa qabdaa? Eeyyeen. Tole kana harmeedhaaf kenni fuudhiti. Lakki kana karuma mana baankii ergiif. Dhimma kee xumurreerra taanaan nan deema. Eessa deemta? As turuun barbaanne hojii biraan qaba. Sanaafi. Haa ta'u garuu diinummaa kana hamma hoomitti labsuu barbaadda? Hamma araaramnutti. Hamma ati obbolummaa koo amantee fudhattutti. Yoomi guyyaan sun? Kaasii haasofsiisi rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Booduma na haasofsiisa. Mucayyoo sana miti? Mucayyoo kam? Leensadha kaa namni biraa eenyudha? Eeyyeen. Afacha ani kanan jedhu hariiroon keessan maalirra jiraa? Akkuma gaariirra jira galata waaqaa. Haa ta'u jabaadhaa. Deemuu dandeessa. Tole nagaan turi. Reefuu uumaaf bilbilan kaasu. Yericha dhimma koon xumuranne ture leensuku. Dhiifama. Tole haa ta'u. Amma siif mijataa wal arguu dandeenya? Eeyyeen wal arguu dandeenya amma. Eessatti dhufu? Iddoo isaa siifan erga. Tole. Ashuu? Leensuu? Nagaa keeti? Taa'i. Baay'een si eegsisee? Lakki baay'ees miti. Ifama. Rakkoon qabu. Galatoomi. Ansirraa galatamoo? Maal rakkoo qabaa? Inni rakkoon qabu. Jechuun koo ansirraa galatoo otoo hin taane jaalalan barbaada. Maal jaalalan siif qabu? Yoomin sitti qusadhee beeka? Anis natti qusatte jechaan jiru leensuuku. Bifuma amma jiru kanaan itti hafuufuudha malee fedhiin koo. Kanarra yoo dabale malee waan irratti tokko hin qabu. Isan shakkiin. Anis isan barbaada. Maal fayyadamta? Omaa bunas dhugeen jira. Homaayyuun fayyadamu. Hojiin akkamree? Jireenyi hoo maal fakkaata? Hojiin hoo maan jedhu? Jireenyis kun akkuma argitu kan takka ol takka gadi.
Har'a yoo guutte boru hidhuudha. Jiraachaa jirra kana hunda dandeenye. Siif qofa miti inni nama hundumaaf akkasi. Haa ta'u anis nuffii tokko malee simadheen jira. Jireenyi filannoodha yeroo jedhamu dhageessee beektaa? Yeroo baay'ee. Dubbiin sun siif hiika akkamii qaba? Namni kamiyyuu kaayyoo mataasaa qaba miti gaafa dachee kanatti dhufeerraa. Kanaafuu kaayyoo jiraatu sanaaf aarsaa kaffaluu qaba. Filannoo wanti jedhamu sun immoo maal akka ta'e beektaa? Waan jireenya keenya keessatti aarsaa kaffaluuf sana adda baasnee beekuudha. Ijoon dubbichaa wanta aarsaa kaffaluuf sana adda baasnee beekuudha. Sana booda immoo wareegamuu barbaachisu kaffaltee milkaa'ina dhufu eeggachuudha jechaa jirta? Eeyyeen. Atanaaf riyaa dhiiraa qofa miti beektaa? Gorsaa obboleessaa hangafaa. Maal siin jedhu walumaa galatti nama akka kee of biraa qabaachuu kootti baay'een gammada. Anis si wajjin jiraachuu kootti baay'eema gammadaadha. Isa nan beeka. Har'a garuu fuula keerraa waan gaarii dubbisaan jiru. Waan si mudate jira? Lakkaa'umtuu nan mudan. Buna hin dhugne sanaaf. Tole haa ta'u. Har'a guyyaa gaarii wal argine iyyuu. Maaliif jettee? Boru dhimma wayiitiif maatii dubbisuuf garas deemuuf hin jedha. Yeroo muraasaaf achi waan hin turuuf gidduu kana wal arguu hin dandeenye. Har'a wal arguun keenya gaarii miti? Maal naguma deemtaa maatii bira? Lakki naguma rakkoon hin jiru. Wal argine hin beeku. Gidduu kana deemeen argee deebi'a jedheen. Abbaan bilbile. Kaasi. Oo abbaa, gadi hin bee amma naannoo manaan jira. Tole dhufaan jira. Maal naguma si barbaadanii? Eeyyeen mana keessatti waan hin hojjedhuun qaban ture. Sanaaf na barbaade. Tole akkas taanaan deemi. Sitti dheekkamuu danda'u. Tole atis galii bilbilaan haasofnaa. Tole. Nagaatti.